raadiyoon sagalee ameerikaa wixataa qabee hanga jimaataatti galgala keessaa sa'a lamaa fi walakkaa jalqabee hanga sa'a sadiitti meetirbaandii 19:22:25 irratti waashingtan diisii irraa kan dabarsu sagantaa afaan oromoo amma jalqaba. Bakka jirtan maratti nagaan keenya sinaa ga'u dhaggeeffattoota keenyaatti tamooltan eebila bultii 8/2018 keessummeessituun keessanirraa Antuu Jibee Horaati. Galchuma waliin san nagaa ansoraa haala keeti ganna dabarree 2017 jechuun nama 20 habaqee'aatti baqachuudhaan wal keessumattuu garba mediteraaniyaan irraa qaxxaamuraniitiin warri kunneen xaaliyaanaatti akkan hojjetaa himachuu jira. Mataa oduu keessaa tokko. Burundiin raadiyoo sagalee Ameerikaa biyya ishee keessatti akka hin tamsaafamne uguruu ilaalchisee ibsa kenname akkasumas CPJ'n kanarratti ibsa kenne oduu keessatti gabaasa qabna. Eeyyama dhaaba midiroog haareffamuu ilaalchisee murumii geggeeffamaa jiru irrattillee gabaasaa qindaa'e qabna. Gara boodaa dhiyaata hanga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa jenna. Guutummaa oduuf soora. Nam 38 manidhaa qilinxoo gubdan jedhanii Finfinneetti machaa bahan keessa 11 nagumaan gallakkisan nama 4 ammoo lubbuu nama guddaanii waan nun ta'in dhaananii giddeessanii nu tolchanii yookaan ammoo nu himachiisanii jechaa himacha ba'e. Mootummaan Burundii akkuma qarallee jedhe halee jalqabeetiin akka VOA afaan keenya Burundiitiin biyyisaatti hin dabarre cufate. Akka itti gaafatamaan guddaan BBG boordii bulchiinsa tamsaasa Ameerikaa jechuun John Lansing jedhetti Burundiin oduu dhugaa VOA irraa argatte. Jalannee nutti. Raadiyoon sagalee Ameerikaa dambalii gabaabaa raadiyoon sagantaa televiziyoonaa fi raadiyoo AM gara Burundiitti tamsaasu akkuma qabu raadiyoon FM lammiiwwan Burundii hedduu akka hawwatu kan wal nama gaafachiisu miti. Oduu gam tokkoof hin loogneef saansurii hin taane akkasumas odeeffannoo argachuuf VOA irratti hirkata uummanni Burundii. Burundii keessatti haalli siyaasaa fi rakkoon gargaarsa dhala namaa hammaachuun yeroo kamiin iyyuu caalaa amma dhimma hatattamaa ta'ee jira. Bulchitoonni boordii tamsaasaa kan VOA hoogganu akka jedhutti sagantaa qabatamaa fi sirrii ta'e gama dhaqqabsiisuun uummata Burundiif deeggarsa godhutti fufa. Pireezidaantiin Burundii Pierre Nkurunziza murtii kana keessa deebi'anii ilaaluudhaan nageenya argamsiisuuf jeeqamsa dhaabuu fi uummannis nageenya argachuu qabu akka argatuuf haa godhan jechuudhaan gaafannaa jedha. Aangoonni Burundii murtii kana battalumatti akka kaasaniif BBC'nis gaafatee jira. Kaawunsiliin koominikeeshinii biyyoolessaa akka Burundii akka jedhutti garuu VOA'f BBC'n seera sabaa himaa fi naamusa gaazexeessummaa cabsan jechuudhaan ibsa baase. Pireezidaantiin Burundii Nkurunziizaan hanga bara 2034 biyyattii akka bulchuu danda'aniif heera dandeessisu irratti sagaleen kennamu guyyaa sagal lafa hafeetti kaleessaa kaasee sagantaaleen BBC fi VOA Burundiirraa ugguramanii jiru. Sagalee ituu hin kennamin dura kanneen qeeqa dhiyeessan afaan qabsiisuuf yaalameetu jedha ibsi ba'e. Koreen mirga gaazexeessotaaf falmu CPJ'n uggurri kun battalumatti ka'uu qaba sababiin isaas murtii siyaasaa sirrii ta'e. Kennuudhaaf uummanni odeeffannoo argachuu qabaa jedha. Warri biyya akkaataa baqatee haan godaaneetiin Awurooppaa baqachuuf Liibiyaa ga'u mootummaa Liibiyaatii fi keessumattuu iyyuu Xaaliyaanattuu jireenya keenya nurraa rakkisuu jira jechuun himachuu jira. Jarri kun mootummaa fi jarri Liibiyaa daarii eeguttuu iyyuu garba mediteraaniyaan irraan qaxxaamuruun dhowwuu jira jedhee himachuu jira. Mootummaa Xaaliyaanaa nama kum hedduu baqachuu dhowwee garba mediteraaniyaan irraa biyyi isaan dhufaniifitti raranii jedhaniitiin waldaa Awurooppaatti mana murtii waldaa Awurooppaatti himachuu jiran. Jarri kun bidiruu garbirri yaa'u dhowweetiin Liibiyaatti rara ganna dabarqoof keessa bara 2017 jechuun. Akkuma kanaan nama 20 ta'utti baqata 20 ta'uttu garba mediteraaniyaan irraan qaxxaamuru dhowwan. Taamsa qasuu jirtan turraa dhanii VOA sagantaa afaan Oromooti. Ameerikaallee dabalatee biyyitii hedduun keessumattuu iyyuu biyyootii Awurooppaa Iraan hojii nukileeraa waraanaa akkisiin hin hojjanne fali jabaa dhahaniitiin ganna sadiin duratti irratti waliigalan bulchiinsi pireezidaanta Obaamaatti gaafas hojjate. Bulchiinsi Ameerikaa hamma kunan ammoo waliigalteen sun waan qajeeltuu mitii jedheetiin Ameerikaa achi keessa baasuuf deemu jira. Akka bulchoota Awurooppaa hedduun jedhanitti Doonaald Tiraamp Ameerikaa waliigaltee addunyaa duratti waliigalte sanirraa baasuuf deemu jira jedhe ejensiin to'annoo atoomikii addunyaa IAEA'n. Iraan marro 10 qorate hojii nukileer waraana hojjechuutti hin jirtu akkuma waliigalteetti deemuu jirti jechuun irratti waliigalan. Giinaa Asgeel namni pireezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp CIA
to'achuuf yookaan immoo daayirektar CIA tolchuuf filate waan hojii tan irratti seenatii Ameerikaa koree seenatii Ameerikaatti qorachuu jiran tan haspeelitan duruyyuu hojii akka hojjattee jedhaniitiin agi tokko dansoomaan hima agi tokko immoo hammeennaan hima. Seenatiin boritti wal dhufeetiin waan falmee fudhatee fudhachuu baatammoo irratti ammatti nama rippaabilikaan tokkoo fi seenatoroota Ameerikaa keessumattuu paartii demokiraatitti falmuu jira. Ameerikaaf chaayinaan biyyi gurguddoo gabayaa doolaara biliyoon hedduu waliin qabanii kaganaatti doolaara biliyoon 5,078 miliyoon 200 caalaan waliin hojjetan. Gabayaa tanirratti waan hedduu wal dhaban bulchiinsi Tiraampi chaayinaan nusaamuu jirtii gam kanaan nusaamuu jirtii jechuun dubbata. Waan akka irratti wal falman keessa mariif taa'uu jiran mariin tun torbaan dhufu Waashingtan DC'tti taatullee Ameerikaan gabayaa chaayinaa tanirraa bu'aa argachuutti hin jiru jette barkum 2016 doolaara biliyoon 300 caalaa kasaaree jette Ameerikaan tanumarratti dhiyoo tanallee kortaanii ammallee koraaf dhufuu jiran bulchiinsa Ameerikaa chaayinaa tanirratti waan hedduun himachaa ba'e. Bulchiinsi Tiraamp akka chaayinaan gabayaa Ameerikaa waliin qabdu haga barkum 2020 doolaara biliyoon 200 dabalte gabayaa qajeelchitu qaraxallee Ameerikaa irra xiqqeessu gaafatte. Chaayinaan ammoo akka Ameerikaan gabayaa addunyaa irratti chaayinaa dorgommii si hin falminee fi waan hedduun keessumattuu dhaabbilee chaayinaa ta'a akka ZTA jedhanfaa hojii hin adamneef akkisiin hojjet tolchuu mari'achuu feeti wantaa ta'eefuyyuu ganna dhufu mariin isaanii taa'uuf deemuu jirti. Gamkaaniin ammoo Hawaayi godin Ameerikaa taabara. Bara hedduun duratti godin Ameerikaa dabalamtee Jaappaanirraa bitamtetti lafti ibiddi lafa jalaa tokka'uuf yookaan ammoo volkaa'uun lafa jalaa tokka'uuf dhudhuqachuu jira. Dhiyoollee lafti tun fulaalamatti tarsaati. Ibiddi akka bisaanii lafatti gadi ciqeetiin nama hedduu achii baqachiise. Waan 35 caalu gubata manneen dabalee oobruu fi waan akka jechuudha. Kaan fulaa hedduutti ammoo fulaa 12 taatutti volkaanoo kan akka lafa jalaa tokka'ee bulchaan Hawaayiin godina Ameerikaa kunin rakkoo hamtuu jaljirtii jedhee bulchiinsa Ameerikaatti himate. Oduu namaaf qabatanu. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Godina Lubaabor magaalaa Mattuu keessatti hidhamanii kan jiran ajajaa poolisii magaalatti dabalate namoonni 8 himata tokko malee guyyaa 50 ol hidhamnee jirra jechuun qajeelcha poolisii godinaatti himatan. Kaleessa immoo beellama lammataatu ture jaallanneen gamasitti bilbiluun hordoftee jirti. Ajajaa poolisii magaalaa Mattuu komaandar Nagaraa Dhufeeraa dabalate namoonni 10 himata tokko malee hidhaa keessa guyyaa 50 caalaa turre jechuudhaan mana murtii olaanaa kan godinaatti iyyachuu isaanii sagantaa keenya darbe keessatti gabaasne turre. Qajeelchi poolisii godina Iluu Abbaabor maaliif akka hidhee kaa'e dhiyaate akka ibsuuf manni murtii olaanaan ajaja kan kenne ta'us beellama duraa irratti kan dhiyaate waan hin jirreef wiixata kaleessaatti beellamni jijjiiramee ture. Kanneen to'annaa jala jiran kun kaleessa mana murtiitti ennaa dhiyaatan wanni isaan eege maal akka ture jiraattota mana murtii sanatti argamanii turan keessaa tokko naa ibsee jira. Dhimmichi garatti qabamuudhaayyuu hin qabu. Wanti tokkoon kan manni murtii dhimmichi banaamadha. Komaandii poolisiitiyyuu ajajee amma komaandii poolisiin falatti kennutti. Oomaa gochuu hin dandeenyu jedhe manni murtii kanuma dubbatanii kaleessa haala kanaani dhayyuu gargari yaa'ani. Waa'ee dhimma gara biraaf immoo mana murtii aanaatti dhiyaachuu qabdu jedhamaniiru komaandar jedhu maaltu dubbatame naa ibsime. Barreeffamaan hin kennineef garuu namoota kanaan dura yeroo gurrumuu turte hidhattoo seeraan alaa hidhatanii jiranirraa hidhannoo hiisiste kan jedhuudha kan isaan ka'anii inni gara biraan immoo gaafa. Makkalaakiyaan galgala irraa magaalaa keessatti dargaggoota rukkutuuf yeroo ka'u komaandeer Nagaraanii hin rukkutanu jedhee gidduu galee ture isa dhayyuu meeshaa nutti baasee kan jedhudha kan isaan achitti kaasani. Eeyyuudha kan kana falmega. Poolisiin deemee himate hin jiru kan dhaabbatee dhiyaatee hime hin jiru achumarraa barreeffama dubbifame malee kanaan shakkamu jedhanii madhayyu ka'anii mana murtii aanaa irratti manni amma banamutti jedhanii madhiisanii. Akka kaleessa dhiyaatanitti duraan komaandii poostiitiyyuu ilaalama jedhamee asii xalayaan kan barreeffame jira warra mattuudha jechuudha. Gara sanatti barreeffamee isa booddee garuu kaleessa yeroo dhiyaatu kan komaandar Nagaraa kun amma murtoon biraa kennamutti haa ilaalamu kan jedhanii fi dargaggoota sagaliimmoo komaandiidhaan haa ilaalamu kan jedhuudha kan isaanii kaasani. Duraan idileedhaan haa ilaalamu kan jedhu asii kan ergame ture komaandar Nagaraan immoo
akkasumaan amma falli amma kennamutti waan nama jala tura jechuudha banaama dhaqan isaanii. Himannaan komaandarri mana murtiitti dhiyeessanoo waajjira qajeelcha poolisii godina Iluu Abbaa Boor irraa dhufanii ibsa kennan jiru? Ibsa oomaayyuu hin kennine geessanii madiisanii ammas kanuma sana haaluma sanaan dhaheessu fufeetiyyee dhimma biraadhaan ilaalama kan jedhudha kan isaan ka'anii. Komaandariin alatti jedha malee waan tokko wanta kaa'e hin qabu. Maal jedhan ni naqamtee dhufee leelaa ustaanee skippatti biras bakkoottistireessirin diqooyyedha. Gartuu lamaan keessaan qaban jechuudha warra idileedhaan ilaalamus warra labsii atattamaas. Gara kamiinuu hin qaban komaandariin garaan malaayicha irraa kan godinni gara waajjira poolisiitti barreesse akka jedhutti abbaa alangaa qaqqabee yeroo gabaabaa keessatti banamee falli karaa sana shakkantoota kana akka kennamu kan jedhudha malee. Komaandarina garaa mazaafanitti dhiyaatu hin beekamu. Garuu hin dhiyaatta ittiin jedhaniiru. Hin dhiyaatta jedhaniiru afaaniin. Komaandi poostii aanaadhaaf miseensa ka ta'an qorataa yakkaa qajeelcha bulchiisa godina Iluu Abbaa Boor komaandar Admaasuu Isheetuu yeroo darbe ibsanuu kennaniin namoota to'annaa jala jiran 35 haalli isaanii qoratame namni 18 ragaa quubsaa waan hin jirreef akka gadhiifaman 8 yakka idileen. Kanneen biroo 9 immoo labsii yeroo hatattamaan dhimmi isaanii akka ilaalamuuf waajjira komaandi poostii qaxanaa 4 magaalaa naqamtee jiruuf akka yaada dhiyeessanii turan dubbatan. Dhimmi komaandar Nagaraa Dhufeeraas kanneen yakka idileen ayimataman jedhan keessaa tokko ta'uu yeroo sana nu ibsaniiru. Amma garuu komaandi poostiin qaxanaa 4 naqamtee jiru waajjira komaandi poostii aanaa Iluu Abbaa Boor keessa jiruuf xalayaa barreesseen. Komaandar Nagaraa Dhufeeraa murtiin biraa hanga kennamuufitti to'annaa jala akka turan himatamtoonni hafan 16 akkuma yaada dhiyaateen haa raawwatamu jechuudhaan xalayaa maqaa Shaambal Siisaay Taaddaseen barreeffameen beeksisee jira. 16 kanneen himatamuuf jiran kun 9 dhimmi isaanii labsii yeroo hatattamaan akka ilaalamu 7 immoo yakka idileen akka ta'u adda baasee lafa kaa'eera. Xalayaa afaan Amaaraan barreeffame kana bu'uura godhachuudhaan qajeelchi poolisii godinaa xalayaa afaan Oromoon waajjira poolisii aanaa fi poolisii bulchiisa magaalaaf maqaa komaandar Admaasuu Isheetuun barreesse akkas jedha. Waajjira poolisii aanaa furiitiif poolisii bulchiisa magaalaa tokkootiif magaalaa Mattooree dhimmi isaa waa'ee namoota haala yerootiin to'atamanii ilaalaa jedha. Ibsuuf akka yaalletti labsii yeroo atattamaatiin haala adda addaan namoota 35 sadarkaa aanaa fi magaalaatti to'achuun akka waliigalaatti nama 35 irratti galmeen qulqullaa'ee nama 9 galmee 4 labsii atattamaatiin namni 8 galmee 3 seera idileetiin namni 18 ragaa gahaa waan hin qabneef furmaanni karaa komaandi poostii beektuu Asaffaa naqamtee fi diivizhinii qorannoo Jimmaatiin akka itti nuu kennamu. Komaandi poostiin godina Iluu Abbaa Boor xalayaa gaafa 16/2010 barreesseen gaafatee jira. Bu'uuruma kanaan wiirtuun komaandi poostii naqamtee namoonni ragaa gahaa hin qabne 18 akka gadi lakkifaman kan jedhe duukaa namoonni 9 labsii atattamaan namoonni 7 immoo idileen kan komaandi Nagaraa Dhufeeraatiin alatti akka murteen kennameen hojii irra oolutti xalayaa lakkoofsaan. K2MEE-48 gaafa 24/2010 barreeffameen nu beeksisanii jiru waan ta'eef isinis kana beeksisanii galmee namoota 9 labsii atattamaa kan namoota 7 seera idileetiin akka ilaalamu jedhame beeksisanii galmeen isaanii atattamaan abbaa alangaa qaqqabee yeroo gabaabaa keessatti baname falli karaa sana shakkamtoota akka kennamu. Duukaa bu'aa buta fuula lamaa kan ergine ta'uu cimsinee hin beeksisnedha. Ajajaan Admaasuu Isheetuu jedha. Dhimma komaandar Nagaraa Dhufeeraa irratti gamtokkoon hanga murtiin biraa kennamutti hidhaa keessaa turan jecha. Gama kaaniin immoo himannaa irratti banuudhaaf mana murtii aanaatti dhiyaatta jedhamuun kun maaliif? Komaandar Admaasuu gaafadheera. Deebinnaa kennan baay'ee gabaabaaf daangeffamaa ture. Amma gaawaa lama duwwaan si kenna jaallanne waa hunda si kennuu danda'u dhimmi isaanii kaleessa beellamaan tureeyyee keeziin jaraa akka lafti atattamaatiin ilaalamu ibsee manni murtii kaleessa cufuusaa tokko jedhe kan hundumaa jechuudha. Inni lammaffaan si kennu
dhimma nageenyaa irratti beekamtii komaandi poostii malee labsiin ba'ee jiru waan nu dhorkuuf kanaa olitti waasii kennuu hin danda'u. Dhimma jaraa immoo yeroo gabaabaa keessatti komaandi poostii murtii kan kennuuf ta'u qofa duwwaasiif. Garuu xalayaa amma maqaa keessaniin ba'e argeera. Garuu inni isaanii mana murtii gara biraa aanaatti dhiyaatu jedhame sun immoo yakka biraatiin Oromoo keessatti waan hojjateen kan jedhu jiraa jedhan dhugaadhaa? Waan beellama irra turee fi waan komaandi poostiin jedhu beekamtii komaandi poostii malee waan diteelsii kennuu hin danda'u waan hunda jechuudha. Dhimmichi labsii asattamaatiin akka ilaalamu ta'eetiyyuu manni murtii kaleessa ture cufeera. Dhimma isaanii kan ammoo komaandi poostii sadarkaadhaan jiru yaa furmaataa kan kennu ta'a waan ta'eef kana kanaasiin jechuu hin danda'u jechuu barbaade. Kan cufame waanuma hundumaati moo? Hunduma. Labsichuun dhowwa waan ta'eef waa'ee nageenyaa irratti ibsa kennu kana cara dubbachuu hin danda'u. Namoota kurnan mana murtii olaanaa iyyata galfatan keessa lama dhiheenya kana gadhiifamuun ni yaadatama. Waajirri komaandi poostii qaxanaa 4 kan haqamtee jiru dhaqqabuuf yaaliin godhe ammaaf hin milkoofne argannaan fudhadheen dhiyaadha. Anjaalannee Gammadaati. Nagaatti. Sa'aatii nama galgala keessaa 2:47 ta'utti jira. Sunu biraan immoo waaree booda 1:47. Aanaalee Gujii lixaaf bahaa keessatti argamu keessatti dhimma haareffamu eeyyama Midrook Gold kan laga Dambii irratti mormiin geggeeffamu itti fufee oole. Mormii har'aa keessaa gabaa dhaabuuf karaa cufuunillee akka ture dubbatu jiraattonniif aanga'oonni naannoo keessumaa magaalaa Adoolaa keessatti hiriira geggeessame irratti walitti bu'iinsa humnoota mootummaaf hiriirtota gidduutti uumameen lubbuun namaa dhabamuu dubbatamaa jira. Namoo qindeesse. Dhaggeeffattoota keenyaa hiriirawwan irra geggeeffaman jedhaman ilaalchisee jiraattota asoobsisne keessaa tokko akkana jechuun nuuf ibsan. Godina Gujii keessatti akkuma beekamu mormiin har'aa guyyaa. Marsaa afraffaaf itti fuufee sababa mormii kanaa ammoo akkuma beekamu haaromsa laga Dambiitiin wal qabatee uummati ba'ee mormii isaa dhageessifataa ture. Mormii dhageessifatus qaama mootummaa illee dhufee qaamaan uummata guddisee deebisii ni kennina jedhee uummatni ammoo deebiin isaa akka isaatti 24. Adoolaa wayyuu keessatti aanaa Gooroo Doolaatti aannaa Sorraatti shaakkisutti bifa wal fakkaatuun itti fuufee. Gabaan hin lagatamee daandiin hin cufamee walumaa galatti amma daandiin nageellee ka'ee gara Finfinneetti deemu guutumaan guututti addaan citee jira jechuudha. Tiraanspoorteeshiin hin jirtu dhaabbatee jira. Lagannaan gabaa magaalaa Adoolaa keessa hin jiru magaalaa Qalloo keessa hin jiru gabaan shaakkisoo hin jiru annaasorraa hin jiru hanga Booreetti guutumaan guututti cufamee dhaabbatee jira jechuudha. Amma yeroo ammaa kana. Gabaadhuma lagachuu moo namni karaatti ba'ee hiriiraanis gaaffiisa dhiyeessaa jira akkuma duraanii? Hiriirri akkuma duraanii kanatti ba'ee uummatni karaatti ba'ee sagalee fi bifa afaan wal fakkaataan dhageessifate jira. Hiriira guddaadha jechuudha. Hiriira guddatti dheessinicha jira aanolee kana keessatti. Ammatti gaaffiin uummanni gaafataa jiru maali? Maal akka ta'uudha kan uummanni barbaadu? Wanni barbaadamu amma uummatni laga Dambii haa cufamuuti. Lammaffaan ammoo namoonni laga Dambii waggaa 10 haaromsan seeraaf haa dhiyaatanuuti. Sadaffaan namoonni sababa laga Dambiitiin miidhaan qaama isaaniirra qaqqabame keenyaan haa kaffalamuuti. Dhumaatiin uummata keenyaa kan mooyyeen irratti adeemsifamu nurraa haa dhaabbatuutii gaafa jettu uummata ifatti ta'ee gaafaticha jiraa jira. Amma hiriirri kun eega geggeeffamu jalqabe amma bubbulee guyyaa 4ffaadhaan natti fakkaataarra. Agammaa gama mootummaatii deebiin argame jira. Gama mootummaa Oromiyaatiis haa ta'u gama mootummaa federaalaati. Gama mootummaa Oromiyaatiin ibsa kennanii jiran waan kana yeroo gabaadduu keessatti qulqulleessinee deebisiin hin kennin jedhanii qaamaan ministeerri raayyaa ittisa biyyaallee gara magaalaa Adoolaa wajjiitti dhufee uummata dubbisee ture. Garuu akkaataan gaafsan jedhame sa'aatii 24 keessatti akka deebiin kennamu ka barbaadan. Sa'aatii 24 moti sa'aatii 48 illee dabre sa'aatii 72 deemu jiraachaadha. Amma homaatu hin jiranuu jechaadha. Calli jedhame itti waan fudhatanii deemanii kanaaf uummatti kan dallanii gaariitti gara hiriyaatti deebi'e. Gama federaalaa ta'e waan dubbatame jira. Fakkeenyaaf ka haarawaa ministeera ittisaa ta'anii muudaman obbo Mootummaa Maqaasaa achi dhufanii uummata asoobsiisanii turan ka jedhu ka dhagahamaa ture. Eegas yoo deebiin kennan jira. Gaafuma namaa duratti sitti kana uummatni gaafatanii deebiin inni kenne ammoo
Ulgaisan ini dapat terhad ia kawan dan terima itu debi ini kene. Lagi dambi harum panjiran, juga harum panjiran. Daru orang non isah buah isah wan, abah sama wan argaminis buah ni orang non sini argamin dua ti buah sini kat tunduh ni lagi dambi opini nak ama yuk ni tan jiran itu mau itu sebuah ya tapi kita bertemu sesaat tu kan? Kenapa anak masih debi sini kene undang tu? Daru di debi kerana mutuman anu federal si debi egamari anjing dua ti pada tu korasi ni gain najis. Kalau kita mahu umat ini atas asas hidupnya furuhnya dapat berbahan, tapi hidupnya furkesat salah mungkin lawan jenuh apa tu? Tapi hidupnya furkesat mahu dibuat dan demi umat jalan yang kerjat ini. Dewi ni sani kenal najis, agam matin agam. Agam umat mungkin. Hirirah lagi gefamajuru, karancu fame gabani let abate morminge gefamajuru kun. Negaru mande majuramu wanu majira. Gutu mang gutu ti, ana goro dola, ana syakso tisi, ana anna surra kesat tihirir, ana kan asman kesat tihirir, ana anna surrat, ana syakso tis, ana goro dola kesat, naguman bayi naguman adanggal, umat ni, karadhan di sasi koi adanggal, adola kesat tamo urik tibuisi, ero polisi orangnya jibut, bifa adda tena deh, samicet jirah, gammati, nami damadye, nami afurmadai, odlinje tibirti, gutu mang gutu ti gammal urik tibuisi, wanjirus, Itu dan lebih double dan jawan jiran itu sakit jiran jalan lebih. Kiri lukum mormi kunamat abate jiran mamat lek tu bafu fajira. Anak eh kanasa jin kisah abate jiran anak adola kisah tiga malah itu fajira. Tegefato tekenya anak lehar riri tegefame kisah toko anak goro dolati bulca bulci sa anicca obodulla cale ket bilbile halaturi gafat denturi. Anak anak ti umati mormi sa karagur mayanya mormaccha oleh dia. Umudro pun ada nampi ni berada betul kawan itu lagi famu kawan jiran itu lagi ada nampu buta ada cawol ni, ada nampu sana sini kerana gurmai bani segala lagi cawol ni, anda ni tidak kira apa deh, mutuman dewi kesenin dewi sa, mutuman dewi kesan sudah terjira, dewi orang kawan kesan titik yang najer awan jiru fi ubjan ejat najer ejirani, atau tiada umur ini tiada terjira. Karma najati ni bahani, karma najati ingalani ni, ada magala ke magetat. Jiraton ni kan sanjera ni, mormina ra, tokofa, gabat abu, lama famo, kara gara finfinetif, gara berat dede mulle, cufudan morminge gefame ra kan sanjera. Uguma kakarati kan ni gefame, gabanda abate jira na no kesani. Dana bayro bayasan gabat abali na nundi bayra, dibi kanama undawan tae di, na nundi bayra ganama. Tapi boleh baru gawaian panamera panamin ni sejua, mata masih ni, garun ni biar ni, ti boleh marah ni, kerana ni akan panam guramera, atau si garu komen si panamin jiru tipu saja. Amma ummani kan ini jadu, ministeri tisaharan, obbo motuma makasa, acu fani ummata sosisi sani turani, yerosan kan insan jerani, lugumat ti yamni kun harai jira, garu koran non gege fami bayin sawanin argamini fi. Koran noge gefame bayar gemerat undaud ani wajil lagadam binti fufa fitim fufu murtawa amma siti debi ke nundan do akana cigaeti marian negaru debi sinifken najer ani ummanimmo saati didame afurkesa ti debi warban najer egafate kunwan debi ud abe ummanimmo misa ti fufa dekani sanjeran kana kuba kabdusin siri kana wan tae kanwar rasani ummati mormi binti fufa Mormi ummata ini tiba era. Akad ia pernah tiga nama jenengan ulle dalam mautumah terkaga dapat saja lah. Kumaya anda sendiri sahaja berkesan lude bukara ulle ini kasali. Sejaru tasgab bawa ni cara najati ni, cara tasgab di kabu ni, cara rakoh najenya ulle ni. Akai sa egatanu ummata ke ini sille berdaban ni tiba jira ummat sille ni. Dua tulis lagi ni egatca jira. Kamu mormi segala jira egatca jira. Mormin kun anale kabro kesatti sarra tifufe o lejera ma kesuma magala adola kesatti walittibu insu umame lubun namale mit ame kajeru daga amajira. Na anno sana wanjir tanifs, waikana odefannon kabda mali? Odefannale akasimia, jakone nagenyan jira jirani afasa numale le turkin guddo namarakiza iwan imbaane valisiyano argadeh hodbamme. Garu rakon negara anda sendiri siapa kajuti ala kes odet sani dana odi gawasu pada daerah oleh oma odi perlu harga denger mana dolar. Walitu buin suku nama mereka jadi ni polisi orang meyafi kerogi duit jadi ama yotikat lubun nama lamat abamera kan ini jero wajah kop selubun nama abames wan kabat marga tan ini jero. Gawasu pun kulu oma kamu rakon jelas lagi mana gawasu ma harga ni. Bulca bulci sa ana gorodola obodulla cale ke ibsana ke nitanif gudan singgalatum sada.
Dhaggeeffattoota keenyaa bakka irra ganama hiriirritti geggeeffamee fi poolisoota Oromiyaaf qeerroo gidduutti walitti bu'iinsa uumame dhabamuu lubbuu namaaf miidhaa qaamaa geessise jedhame magaalaa Adoolaatti bilbilee aangoota argachuudhaaf yaalluyyuu tuurkiin cufaa waan ta'eef argachuu hin dandeenye. Garuu arruma ganama bulchaan magaalatti obbo Caalaa Waaree waahila keenya gabaasa raadiyoo Sagalee Ameerikaa mallaskaachuu ammaaf haalachi ture innaa ibsan akkana jedhanii turan. Sochuu gaftoo gamootaataachoo dhaabaan warroo. Namoonni dhiibanii waan dhufaniif buufata poolisii waan weeraraniif kun hin ta'u deebi'a jennee maanguddoota biyyaatiin yeroo ijoollee sanatti dubbatamu walitti bu'iinsa uumameen rasaasaan otoo hin taane akkan odeeffannoo argadhetti naannoo buufata poolisii sana ujummoolee bishaaniitu ture. Ujummoo sana keessa galee lubbuun nama tokkoo dabruu isaatii fi namoonni lama miidhamuu isaaniiti odeeffannoo ni qabu jedhan. Sana dura immoo ijoolleen lama madaawanii gara hospitaala hawaasaatti ergamuu isaaniillee dubbatanii jiru. Ee takusu roobni samaa? Haawo. Bamindaa hundi takusu lamni nuyi takusa. Yeroo isaan dubbataa jiran sanatti dhukaasa dhaga'amaa jiru laalchisees ennaa mallaskaachoof ibsan haala uumame sanarraa maddee walitti bu'iinsa deemaa jiru ta'uusaa dubbatanii jiran bulchaan magaalaa Adoolaa obbo Caalaa Waaree. Egaa dhaggeeffattoota keenyaa hiriira mormii godinaa Gujii Bahaaf Lixaa keessatti geggeessamaa jiru laalchisee kanarraaf qabnu kanuma ordoffiin keenyatti fuufa. Nagaatti ani namoo daandiiti. Lammataa oduu gaggabaabsi erga deebi'ee sanitti nama 38 manadhaa qilinxoo gubdan jedhanii Finfinneetti himatan keessa 11 nagumaan gad lakkisanii nama fuul lubbuu namaatiin himatanii warra fammoo ag tokko waan himataniin irra laaffisaniitiin falmadhaa jechuun jiran. Mootummaan Burundii akkuma qarallee jedhe halee jalqabee akka VOA afaan keenya Burundiitiin biyyi isaa ittiin dhaga'amne cufate akka itti gaafatamaan guddaan BBG boordii bulchiinsa tamsaasa Ameerikaa jechuun John Lansing jedhetti Burundiin oduu qulqullitti VOA. Raadiyoon sagalee Ameerikaa wixataa qabee hanga jimaataatti galgala keessaa sa'a 2:30 walakkaa jalqabee hanga sa'a 3:00 meetir baandii 19:22-25 irratti Waashingtan DC irraa kan dabarsu sagantaa.